Jirra jirtu hordoftoota chaanaalii aasxaa YouTube hundaa hoo nageenyi balaadha. Amma immoo viidiyoo gabaabaa tokko YouTube irra seennee akkamiin akka itti liivii seennee nama wajjin haasa'uu dandeenyu ilaalla. Karuma salphaa ta'een gaa YouTube chaanaalii qabaannaan abbaan barbaadi kamiyyuu liivii seennee haasa'uu ni danda'a. San seenuudhaaf YouTube qe ni bantaa. Erga YouTube qe bantee boodatti Browser irra taa'aa jechuudhaan Stream Yoord waan jiru jira. Stream Yoord amma dura waan hin barreessee jiru as keessatti naaf ba'aa jiru. Erga naaf ba'een booda Stream Yoord Sign Up Live jee jira. Isa sana irratti kilik godhuudhaan laa YouTubicha keetitti deemtee liivii seenuudhaaf koppii kee eegaltaa jechuudha. Hanga prosesa nu eegaluuf akkuma beekamutti chaanaaliin keenya aasxaa YouTube warri sabiskiraayibii nu godhin akka sabiskiraayibii nu gootan asumaan kabajaan isin gaafanna. Achiin booda akkanatti sii fidaa. Liivii seenuudhaaf maal gootaa kiriit kan jettu kanarra dhaftaa kiriit itti aansitee niiw biroodkaastii jettaa. Niiw biroodkaastii booda aad ee niiw distinikshin kan jiru kiliik gootaa jechuudha. Yuutuub chaanaaliidhaan godhuuf deemta waan ta'eef yuutuub chaanaalii keetiin goota. Niidha piroosesara jira jechuudha. Booda YouTube chaanaaliin hin qabu imeeliin isa kanaan hin qabu waan ta'eef isa kanaaniin aasxaa YouTube jala dhaqaa jiru. Isa sanniin liivii seenee nama wajjin wal quunnamee liivii haasa'uuf informeeshinii wayii dabarsuudhaaf dirqama as jala seenuu qaba jechuudha. Achiboota irratti hin kilii godha. Chaanaaloota hedduu qaba. Achiin dhuftee halluu goota. Halluu erga ittiin booda. Right seenuu ni dandeessa. Taayitil jaa taayitilii filattee irratti haasa'uu kan barbaadu sun filattee barreessaa jiru. Ani amma yeroodhaaf taayitilii jirtu juun godha. Eegaan barreessa booda kiriit biroodkaastiin jaa jechuu. Kiriit biroodkaast erga jeen booda isteeppiitti aanutti naaf jaa. Isteeppiin itti aanu maalii kan liivii ittiin seenuudhaaf qophii xumurruudha. Amma liivii seenuudhaaf maal fidee jira? Inoo akkanatti siifidha. Viidiyoo waraabu jira amma. Yoo viidiyoo barbaanne asiin istoop inni goota. Yooniif sagaleen barbaanne asiin goota. Sagalee fi viidiyoos irraa kaasuu yoo barbaadde kan goota. Achi booda. Maqaa YouTube kiyya kan duraanii waan ta'eef kan aasxaa YouTube hajjuu irra gootaa jechuudha. Intarneetaan amma liivii seeniitiin jira jechuudha. Namaas galchuu danda'a. Liiv saayin ap gootu liiv jettaani. Seenii jechuun amma kanaan booda nama galchuu danda'a. Kaanis waan hin barbaade kan barbaadetti nama wajjin wal mareechuudhaaf aad nama godhuudhaaf hedduu isteeppii kan hunda seenuu danda'a. Asirratti sekoondii siisaabu jira. Nama biraatti karaa YouTube nama biraatiin seentee amma aliivii jiraachuu koyya maaliin beekamta? Asiin seentaa.